Kulli maraafiqa bishaan ummanni sun dhugu, bishaan daa'imman dhuydu tadmiira. Kulli bakka isiin qixxaa itti dhayattu, mahallil akbaaz, qixxaa itti dhayattu tadmiira. Kulli shawaari'a tadmiira. Shaaxi'a baharaa tadmiira. Kulli Gazza irraa qabee, Hayyar Rimaal irraa qabee, Beeytilaahiyaa irraa qabee, Jabaaliyaa irraa qabee, Rafah irraa qabee, Maara Rafa irraa qabee, kulli isaanii joogiraafii isaanii ka takka takkaan isinitti himne kan Yuunus irraan qabee, kulli tadmiira. Kulli nama akkatti jiruun argitaniimi nama akkatti jiru. Wanna achi keessatti dhumate kana keessa waan akkanatti garaa nu gubee wayita nu haasoynu akka waan nu uf agarsiisuuf waan adda addaatti fakkaata. Namni tokko shii'aan hin jiru. Namni tokko shii'aan hin jiru. Kulliin sunnaadha. Namni tokko shii'aan achi keessatti hin duune. Kulliin ijoollee sunnaati. Gazzaa akkasitti dhumate. Kulliin isaanii ahlussunnaadha. Namni marsee ummata san ficcisiise ammoo Masrii fa'a. Sunniidhaa meeree jarri ummata san dhabamsiise sun Masriidha. Nyaata tokko seensisuufii dadhaban. Kun istiraatiijiin isaanii akkasitti du'e jechuudha. Achi ay deebine. Achi ay deebine. Nama 80,000 kana mahakamatu jinaayati dawliya, mahakamatu adli dawliya fi Lahaay, jaraa'imul harbi diddal insaaniyya jedhanii mahakamaan akka mootummaan Israa'elii fi itti gaafatamaa waraana isaa qabamu. Waraana isaa qabu. Mahakamaa kanatti eenyutti dhiyeesse? Junuub Ifriiqiyaa. Soos Afrikaa moo maal jettani? Junuub Ifriiqiyaa biyya Islaamattu qajeelche? Turkii moo Su'uudii isin waliin qaddastan kanattu qajeelche? Junuub Ifriiqiyaa dawlaa amantaa Islaamaa hin qabne. Dhaga'i, sababa Falasxiiniif uquubaa irra buusanii kookabbii jedhan san, sababa si Filisxiiniif jibsamte maal jedhe mootummaan Junuub Ifriiqiyaa sun bar? Sajjil taarik walaa haraj, sajjil taarik jedheeni bar. Zamana Falasxiinonni daa'imman dhumatte keessatti biyya Maaster Maandeellattu maxkamatu jinaayati dawliya aw maxkamatu adli dawliyatti dhiyeesse. Ummanni sun Islaamaami? Akkanaa miire? Ummanni sun Islaamaami? Sunnii miire? Isin akkanumaan ebaluun qeeqan jedhina. Baradhaa taarika. Taariikni wayita dubbatee jedhu amma Ispaaniya irraan dubbata. Waan Falasxiin keessatti keessa deemee isinitti himu. Ispeen irraan dubbata.